Jijjiirraa maallaqaa kan guyyaan har'aa ittiin jiru jechuudha. Guyyaan har'aa akkuma beekamu Juulaayii 4 baatii torba 2026 jechuudha. Biyyoota akka Kanaadaa doolaarii fi Ameerikaa doolaar, Awustiraaliyaa doolaar, Saawud Arabiyaa riyaalii fi Dubaay diraam akkasuma Kuweet diinaarii fi Kaatar riyaal, Joordaan diinaarii fi Baahriin diinaar, Israa'el shiqilii fi akkasuma Turkii diilee, Chaayinaa hewaanii fi Suwis firankii, Paawundi sterlingii kanneen akka Swiidin kiroonii fi Dabuub Afrikaa raandii akkasuma Jibuutii firankii fi Keeniyaa shilingii, Ijipshiyaan paawundii fi Indiyaan ruppii biyyeen kanneen kan isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa ni nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Nagaan na bira jiru isin biraa jiraatu isiniin jedha. Kanatti aansuun aamsanii qabu namni mana kanaaf yookiin chaanaala maraa oltuubiif haaraa taatan subscribe, like, share gochuun gara maatii kootti dabalama isiniin jedha. Egaa odeeffannoo yeroo baay'ee namoonni haaraa asiin dhuftan yoo jiraate waa'ee sharafaa kallattii lamaan kanan isinii fidu karaa baankii fi karaa gabaa gurraachaa yookiin immoo hawaalaa isa jedhamuuti jechuudha. Baankii keessaa immoo nigdi baankii yookiin immoo commercial baankii of Itoophiyaa kan jedhudha jechuudha. Turtiin keessan hanga dhumaatti na wajjiniin haa ta'u jalqabarraan isinii ka'u Turkii riileerraan isinii ka'a jechuudha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 26 Turkii riileen tokko guyyaa har'aa 3.89 oolee jira karaa gabaa gurraachaatiin jechuudha. Akkasuma inni itti aanu immoo Chaayinaa hewaanidha. Chaayinaa hewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 26.83 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Chaayinaa hewaan tokko 22.62 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Suwis firankiidha. Suwis firankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 219.59 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Suwis firankiin tokko 190.12 oolee jira. Akkasuma paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 237.9 oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo paawundi sterlingiin tokko 202.79 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 17.85 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Swiidin kiroon tokko 15.81 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo Ameerikaan doolaaridha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 182.2 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Ameerikaa doolaarri tokko 157.4 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 124.18 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Kanaadaa doolaarri tokko 108.19 oolee jira. Akkasuma Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 125.22 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 106.42 oolee jira. Akkasuma yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 203.23 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo yuuroon tokko 179.11 oolee jira. Inni itti aanu Oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 453.38 oolee jira. Akkasuma Kaatar riyaaliidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 47.75 oolee jira. Akkasuma sharafaan sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamtu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 585.70 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Kuweet diinaarri tokko 501.85
oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.57 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Dubaay diraamni tokko 42.59 oolee jira. Akkasuma Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 48.54 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Saudi Arabiyaa riyaalli tokko 41.61 oolee jira. Egaa akkuma yeroo baay'ee irra deebi'ee isinitti himu warri Saudi Arabiyaa jirtanii jechuudha. Maallaqa keessan baay'eef xiqqoo akka kanatti kan isin ergattanii namni maallaqa baay'ee qabdanii jumlaa yookiin immoo jirmaa isa jedhan bakka tokkotti isin harkaa fuudhu gatii qaaliidhaan jechuudha. 22 jira. Namoonni immoo maallaqni keessan immoo xiqqoo taate immoo jechuudha 22 fi adii garaagarummaan birri baay'ee fi birri xiqqoo adii tokkodha jechuudha. Akkasuma gaaffiin tokko immoo asumarraan namni birri 2,000 qabnullee akka birri xiqqootti nu harkaa fuudhu jechuudha. Eeyyeen sirriidha. Namoota birri 2,000 hin fuudhan ishii jedhanii jumlaa yookiin immoo jirmaa jedhanii bakka tokkotti fuudhanii jechuudha. Isaan maallaqa guddaa yeroo si harka argatan isaa ofii isaaniifis immoo doolaaratti guddisanii gurguratu waan ta'eef gatii qaaliidhaan gurguratu. Nama birrii baay'ee qabu barbaadanii gatii qaaliidhaan harkaa fuudhu. Nama immoo birrii xiqqoo qabu immoo maal godhu? Ganaa birrii sana walitti baay'isuudhaaf guyyaa baay'ee mandara namaarra deemanii birrii sana walitti qabu jechuudha. Kanaaf isaan bakka tokkotti argannaan birrii xiqqoodhaan gatii guddaadhaan bakka tokkotti bituu barbaadu jechuudha. Warri kun warri daldalaanii jechuudha. Inni itti aanu immoo Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko immoo karaa gabaa gurraachaatiin 246 oolee jira jechuudha. Akkasuma Bahariin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 462.50 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 57.72 oolee jira. Ijipsiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.70 oolee jira. Hundi arrubiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.9 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo hundi arrubiin tokko 1.65 oolee jira jechuudha. Akkasuma Yemen riyaalli tokko immoo 0.76 oolee jira. Akkasuma Dabuub Afrikaa raandiin tokko 9.48 oolee jira. Jibuutii firaankiin tokko 0.88 oolee jira. Keeniyaa shilingiin tokko 1.20 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yoo isinitti tole laayikii naa gochuu hin dagatinaa. Akkasuma immoo obboloota keessaniif immoo sheer godhaa. Chaanaalli kun haaraa waan ta'eef namoota baay'ee bira akka ga'u naaf taasisaa isiniin jedha. Viidiyoo kana jaallachuun laayikii itti godhaa. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo biraan walitti deebinaa. Nagaan tura.